أيه أنا جرمانة سنة ديمو بارو نارجتين أنا بقى عشان نيستاني جرانس نركتها جرمانة سنة ديمو بارو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جبتوا تردوا سكينة كم جرتن نجاح جرتوا الشمع وروني من دبر على ركبوني كم جرتن جرتوا سنجتة أكون بيك مكاجا فكان وأنا ومنهم بيتني وهي سعادة في سبون تسنجتون أكا سبون سعادة مرزي وبافتي وفي اللي دويدة تته battalumatti gaafsan namni dura mana yaalaa geeffame sa'aadaa ture namni dura bahillee isiidha ka gaafa isiin baateellee isin agarsiifne turre innaa sabboontuun har'a baatee jechuudha sabboontuun har'a baatee gaafsan xiqqoo ka sabboontuun turre ulfaataa ture iyyuu ka sa'aadaa caalaa jechuudha maaliif inni bira jirti osoo hin taane ka isiin turre ulfaataa ture kuloo'ee akkuma agartan har'a dhufaa jirti akkasii kabajamtoota furdisa kennaa hundaafuu lubbuu isiillee lubbuu jara lamaaniitu rabbi oolchee jira waan ta'eef kanaafuu eega rabbi nu oolchee amma waan biraa hin dubbannu kanaafuu gara manaa deemnee mana gallee sa'aadaan mana jirti mana jirtullee hin beeku bilbilaa finna irraan kamne rakkoon qabu ani qulfii waan qabuuf rakkina qabu seenneetuma manatti waamna jechuudha rakkina qabu walitti ofii goisuu barbaade walitti araarsuu barbaade jechuudha akkasii sabboontu mee asumaan kabajamtoota furdisa kennaa warroonni si gaafataa turanillee hin jiranii kanaafuu warra sagaafataa ture sanii fi hordoftoonni keenya si jaalatan waan ta'eef kanaafuu asumaan salaama gaafattee warra si gaafataa turee fi warra ammootu akkamitti waan akkasii hojjettanii maal isin jedhaa tureefillee hordoftoota keenya salaama gaafadhuuti waan jirutti deebinaa jechuu barbaadeeti. Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya jirtuu jirra jennee. Akkuma argitanii akka mana yaalaatii ba'ee dhufte deebiteerta deebi'ee dhufee hin jira manatti galuuf jennee sa'aadaa illee wal nu gashuu ishee dhiisuu ishee beekamaa miti akkuma argitan kana mana yaalaatii ba'ee hin jiraan illee nagummaan koo samma fayyee hin jira kunoo guutumaan guutu fayyiteerta meem wal isa dhagaamu hin jiru amma fayyee hin jira fitillee gadditeerta waan akkasii dalaguuf hin jira garuu wanticha akka sirriin ta'in itti masuma. Gorsa namaatu akkasina godhe malee ani beekee miti namatu yoo akkas ta'ee fala argataa laata kan jedhamu gogodonyoonni koosii namoonni itti dhiyaadhus baay'een natti himanii kana raawwachuu kootiifis ofittis gaddeera lubbuu nama lamaan balleessee oolee jechuudha. Kanaafuu hundaafuu rabbis baaseera jechuudha. Rabbi na baaseera isheenis rabbi baaseera akkuma argitan fayyaan keenya guutuudha jechuudha. Akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota keenya xiqqoo hirrifattee jirti illee asumaan sabboontu hirrifatanii fataniiti namni dogongoruu waan jiru namni hin dogongora san yoo sirreeffateedha wanni guddaan maaliif ilmi namaa kamuu dogongoraadha isin hordoftoonni keenyallee itti ilaalinaati maaliif isin jedhe jechuun namni fakkeenyaaf namni soobbadii nama san qofa balleessuu ka yaadu taate sila isii qofaaf waan san godhe ofii hin dhugu jechuudha. Sini galee ilaalame jechuun haga gara nama nyaatu hundi keessanuu ilaalame namni tokko nama san qofa balleessuu yaada malee itti deebi'ee yookaan lubbuu ofiillee balleessuu hin barbaadu jechuudha. Kanaafuu amma walumaa galatti hundayyuu rabbi baasee jira waan ta'eef atama beektaaf dogongora lama isin nama yookaan sa'aadaa qofaaf shirrii kan qabattu ta'e isin aarii waan muraasaa qorratti maaliif hin beektan hundi keessanuu namni waan qorratti dogongoruu danda'a. Kanaafuu erga dogongortee lammaffaa ittiin deebi'u itteerti. Kanaafuu amma haa deemnu deemnee sa'aadaa waamnee waan jiru dhiifama hin gaafanna. Illee dhiifama hin gaafatta. Akkasii isin jedha kabajamtoota furdisa keenyaa. Kabajamtoota furdisa keenyaa kallattimaan gara manaa deemna. Akkamiin garuu sabboontu gaafa mana yaalaa turte jechuudha. Mana yaalaatti ani waan sa'aadaa godhaallee ture siillee godhaatuma ture. Sii galee kanaafuu wanni ani yookaan ija garaagaraatiin isin ilaalee sa'aadaa hojjetillee yookaan si sa'aadaa caalchisee wannan si godhaa jira hin jiru. Hundayyuu jechuudha akkuma beekamu waan kaminuu wal qixa isinii gochaa ture jechuudha. Kanaafuu mee warra kabajamtoota hordoftoota keetiin warra si gaafataa tureef maal jetta? Maal taate sabboontu uummata dhageetti maal inni jechuun uummanni kun bilbilaan kun barreeffama waan adda addaatiin jechuudha. Gaafataa turanii kanaafuu warra akkasii sana osoo galateeffatte bareedina natti fakkaata. Warri naaf yaaddanii warri na gaafataa turtanii warri bilbiltanii illee gaafataa turtanii galatoomaa baay'ee ulfaadhaan sin jedha. Ani fayyummaan koo guutuudha amma bakka keessa kos wanti natti dhaga'amu hin jiru. Sinillee si galateeffachuun barbaada galatoomii kabajamaa ulfaadhaa.
Rabbi sinaa eebbisu. Saadaallee rabbi nu laafisu. Saadaallee rabbi nuuf laaffisu. Kanaafuu wanni guddaan lubbuun namaa ooludha waan taateef asumaan warroota jechuun namni maal ni beektaa? Namni yeroo baay'ee kuyyoo ka gara kee gore kun gara saadaa gore walitti sin naquu barbaada jechuudha. Maaliif atillee bakka gaafsan namas dogongorsee naman na dogongorse jette maaliif fakkeenya hawa nam tokko akkamitti to'annoo seeraa jala ooluu dhabdee sabboontu nama ofii isaatiifu waan san namaaf qofa isiidhaaf qofa gooteen dhiifne ati ofiillee duwide waan ta'eef akkamitti to'annoo seeraa jala oolchuu dhabde maal rageette inni dhabne maal waan akkasii haa warri jechaa turtan jechuudha. Maaliif namni kun yookaan ofii isaa qofaaf jechuun isiidhaaf saadaa qofa obaaseen dhiifne ofiillee duwide waan ta'eef kun amma walqixa ta'e. Kanaafuu waa walqixa ta'e nama sila ofii isaatiillee dhukkubee yookaan du'arra jiru seerrilee fuudhee mana yaalaa geessa malee osoo geesse mana hidhaa hin geessu jechuudha. Kanaafuu atamma walumaa galtanii jiraachuutu caalaa. Ni galee lammaffaatiillee waan akkanatti waan hin deebineef kanaafuu asumaan warri to'annoo seeraa jala ooluu qabdeettan seewwan irra hin oolle jara bakka walitti hin araarsina. Kanaafuu warri ammoo waan adda addaa galata dhabdan jechuudha. Sirriin jirtan dhugaa rabbiisitti maal. Waan ifi waan tokko osoo hin hubanne waan tokko osoo addaan hin baafanne waan agartan namaanillee waa hin jedhina maaliif isillee yookaan waan kana goose jira namni sirra guruudhaaf miti saada waan bira hin jirreedhaaf miti ni gale an saadatti illee himee jira maaliif namni tokko namni isaatii kanatti namatti waa guddi isaatii ofii isaatiiyyuu balleessuu barbaada nama akkasii mire kanaafuu atama bakka dhiifama itti arti waan ta'eef kanaafuu waan jiru mana deemnee isillee waamnee gaafannaa wayita walitti annullee waan jennaa jechuudha. Kanaafuu isin jaalannaa isin qabannaa kallatti maan amma garam deemnaa gara manaa deemnaa jechuudha. Gara manaa deemnaa. Fakkeenyaaf amma sa'aatii kanatti anaafsillee mana biraa hin qabdu gara biraa deemuudhaan dirqama deemnee osoo mana biraatu kakabaattu taate nama hagana gochaa hagana ga'u irratti raawwatte atama bar jechuun namni beektaa namni kamuu lubbuu fi jaalataa miti. Sawwaan ta'eef atama isiin amma lubbuu isiitti himee atee caala. Sawwaan ta'eef isiin nama akka waan duuteetti ulaalti. Siigalee nama kana jechuun arguuchuun waliin wanti gaariin natti dhaga'amaa jiru. Jechuun sana osoo hin taane egaa dirqamaan dhayitee salaama gaafattee dhiifama gaafatu qabdu. Mitiire dhiifama gaafatu qabdu isheettee isheechuu baattee illee jechuudha. Ishiin jettu waan nan beeka akkani waan badii irratti dalagge nan beeka garuu ishiin amma ishiin tole naaf hin jettu. Kanaafuu dirqama maal hojii humna billa beektaa sabboontu kana hundallee dhiisi. Namni beektaa borumayyuu karaa marratti wal argee salaama wal gaafachuudhaaf fuula gaarii wal argee salaama wal gaafatuudhaaf har'a ati badii kalee irra dalagdisan har'a deebitee salaama gaafatu qabdu. Kasii mire kanaafuu ati waan garaan sirreeffatu hin qabdu jajjabaadhu haizosh bakka isin jira. Kanaafuu wanti dalaydillee dogongora guddaadha garuu erga dalagame maaliif dalaydine yookaan har'a si qixaanne yookaan har'a si adabne waa wayisi gochuudhaan deebitee dhiifama gaafatu qabda saada dirqama. Saadaan obboleetti hangafaatillee waa hundaanu kanaafuu akkasitti ati dirqama dhayitee salaama gaafattee dhiifama gaafachuu qabna walumaan. Anas si geessa na biratti sitti utaaltee waa sin gootu. Meeqash kan ilaalamu ta'a garuu ani sodaadheera. Kanaafuu bakka hin deemna. Akkasii deemaa irraa bakka fuloo tututu fakkeenya nagaan turanii.